galmoota mootummaan qabatee hojjetaa jiru milkaa'aa jiraachuu fi hojiin sadarkaa godinichaatti hojjetamaa jiru maalirraa akka adda baasu irratti kan xiyyeeffate daawwannichi oomisha qamadii kilaasteraan misoome loon sanyii fooyyahaan diqaalome oomisha giddugala leenjii qonnaan bulaa irratti misoomaa jirantu daawwatame. Egaa mootummaan jijjiramaa biyya gaggeessuu jalqabee sochiin misooma qonnaa fi dinagdee damdadeessaa cimee itti fufaara biyya misoomaan cimtee ijaaruuf hojjennaa kan jedhan itti gaafatamaa waajjira paartii badhaadhinaa damee Oromiyaa obbo Fiqaaduu Tasammaati. Dinagdee keenya damdaneessa gochuudhaan qonnaan bulaa qonnarratti immoo qabatamaadhaan meekanaayizeeshiniidhaan akkasumas kilaasteraan sanyii filatamaa xaa'uu qonnaan bulaa keenya sirriitti qabsiisuudhaan hoggansa malu kennuudhaan ogummaa barbaachisu kennuudhaan sadarkaa akkasitti waggaa jalqabaa yommuu jalqabamu waggaa sadii waggaa afur dura xinnaadhaan jalqabame amma garuu guutuu Oromiyaa keessatti hektaara bal'aadha kan jiru kan baalis akkuma ilaalamu kun qamadiin bosona fakkaata. Akka qonnaan bultootni oomisha kilaasteraan oomishan nutti himanitti kilaasteraan oomishuun jireenya isaanii fooyyessaa jiraachuu dubbatu. Oomisha duraan kintaala hektaara irraa 30-20 argannu amma karaa 50-60 karaa 70 ol siisnee kunuu faayidaa guddaa. Itti aansee fakkeenyaa fi qamadii keenya ala argii irratti illee hirmaannee jirra jechuudha. Alallee ala argiidhaaf qamadii qulqulluu kwaalitiin isaa eegamillee akka biyya alaatitti ergamu akka kilaasteraa keenyaatti illee goone jechuudha. Qonnaan bulaan duraan qonnaa waliin hadhaa'e. Arra abbaa qabeenyaa ta'eetiin mi'aaye jedha. Akka jechuun maal jechuudha? Wayita duraas ilaan itti uffatamaadha. Arra kun ammoo wayita teekinooloojii kanaan fayyadameetiin jedhu ammoo tiyyuu abbaa qabeenyaa ta'ee mul'ate jiraatan ganda baadiyyaa isa jiraatan magaalaa isa kaammallee biyyi abdattee eegaa jirtullee isa. Akka godina Baaleetti inishiyeetiiviiwwan garaagaraan tarsiimoo mootummaan baasee hojiirra oolchaa jiraachuu kan dubbatan immoo bulchaa godina Baalee obbo Abdul Hakiim Aliyyi. Akka godina Baaleetti lafa hektaara 557 ol facaafame yoo ta'u kana keessa 508 inishiyeetiivii garaagaraa qamadii garbuu biiraa ruuza akkasuma mi'eessituu garaagaraa kan facaafamee fi inishiyeetiiviiwwan biraa galii uummata keenyaa dabaluu danda'an kan akka gaagura dammaa ammayyaa qonnaan bulaa keenya biraan ga'uu fi beeylada irratti hojiin hojjetamu bal'inaan hojjetamaa kan jiru ta'uu isaa akkuma laaltanii turtan. Hojiin misooma qonnaa irratti hojjetamu hiyyummaa seenaa godhee uummata of danda'ee fi qamadii eeggachuurraa alatti erguuf hojjetu uumuudhaaf mootummaan hojjetaa jira. Baale immoo fakkeenyummaa gaariin hojjetaa jiraachuu argine kan jedhan itti gaafatamaa waajjira paartii badhaadhinaa damee Oromiyaa obbo Fiqaaduu Tasammaa. Kana ol Baale cimee hojjechuu qabaallee kaasaniiru. Qamadiin ala galchuun seenaa ta'ee jira. Gabaan biyya keessa jiru quufuu qaba. Akkasumas immoo biyya alaatti erguu qabna. Kan ergame sanarraa immoo qusannaan jechaadha. Qusannaan wanni argame oomishu duwwaa osoo hin taane galmisaa qusachuudha. Qusatanii investimentii ciccee waan ta'eef qonnaan bulaan keenya barbaadanaa hundi kan oomishee baankii siqqeetti qusachuu danda'u sirri jiraata. Godinichatti waliigalaan lafti heektaarri 557 ol kan misoome yoo ta'u lafti heektaarri 293 oomisha qamadiitiin kan uwwifamedha.